Egaa qophiin keenya affeerraa sirbaa akkuma itti fufeetti jira. Dhaggeeffataa toorarraa qabna. Hello, eenyu isiniin jennu, eessarraayi? Gaaddisaan jedhama. Akkuma magaalaa kanarraan isinii bilbila. Hayyee, jaalalleen kee eenyu jedhamti? Sirba kamiin immoo affeeruu barbaadde? Maal maal hojiin maqaa seedhaa? Manaa immoo ajjeesan jedheeni, garuu immoo Dumbushee ma jedhiin. Naafeeri dumbushee koo edee waan maddaan. Hayyee, sirba kamiin affeertu? Maal sirba maal? Jettee jettee immoo karaa reediyoo natti dhufte. Amma mee Wal jaallachuun buudhamoonni maatiin see akka kanatti walirraan dhoowwani. Gaaddisaa. Keessumaa immoo abbaa mashee dadhabne ijumaan arga wal biratti. Dhiifama, dhaggeeffataa keenya, dhimma dhuunfaa keessaa ta'uu baatee sirba nu affeertee. Tolee, maal jechuun barbaade, dumbushee koo, ati hin dhiphatinii, inaaftuun gargar nun baastu. Gaaddisaa, otoo haasaa biraa dhiistee. Tole, sirbi ani dumbushee koo Feeru Hayyee. Abbaa kee. Maaluma gooni kan shokokii keenya eegusa jedhu. Hayyee, kan si galateeffannu taatii dhaggeeffataa keenya Gaaddisaan jaalalleessaa sirba abbaa kee maaluma goone kan shokokii keenya eeguu jedhu affeeree jira. Isinis sirba kana waliin bohaaraatiin walitti deebina. Du'isi haa affeeru kan. Kanachi kan. Deddeebiin jaboo dura. Gaaddisa tokkoffaadha baay'isee, wanti goote waan baay'ee nama boonsuudha, garuu abbee siin arrabsin. Maatiidhaaf kabaji dirqama hin mala waan ta'eef abbee siin arrabsin.